Qashtii koo. Soolishaa koo. 11 sin ga'e beeki. Sadiin naafa. Soolee koo. Sooliyyee koo. Xumureera. Ngaa guyyaa biraa na ungatta saaf immoo. Maal ijoo eda har'a ammaa maqaa gooftaa Yesuus. Isa amma geemiin taphannu soolee. Ani si janajjanachuun barbaada isi. Yoo ati isheette. Ayyee na janajjana. Keessan siif erga waraabee. Ara waraabaa post gaa rabbii like ani koo xiqqoo waan ammaatii sodaa ofi malee like. That's fine guys. Kan asilii wajjin nu dubbanne waraabdanii waraabdanii miidiyaa waliin geessistanii maatiin dhufanii narraa sirbanii bira. Auzubillah uummata kana. Innaa soolee koo kara keetiin koo ufuufan jira. Akkam wal agarraa? Jinjanaa akkasii amma. Yoo ati karaa kiyyaan kottu itti ani sin eega. Sorry, yoo ati sin eega itti ani achi nan dhufa. Yoom fufe'a? Rakkoon qabu isa ammaa sittan hima. Guyyaan dhufu rakkoon qabu sittan hima. Inshaallah. Natti tola. Natti natti tola. Dhugaama. Eh. Uumaa nama na reebu wayii hin jiru. Namni na, na- namni na reebu wayii hin jiru sirratti. Waan tokkoyyuu hin jiru dhugaa waaqayyo. Dhugaama. Intalli kun daabbaa guddaa qabdi soolee. Dhugaa. Sole koomantii isaanii maa dubbistaa? Daabbaa guddaa qabda moo? Sole koomantii isaanii isin dubbisinati. Follow sii deebiseeraani kanaan dura kuni tiiktookii gara biraa moo? Naan deebisne follow naa deebisi kaama. Kanaaf si arguu dadhabaa ilaata. Kana dura siin deebisnaa? Naa deebisteerta garuu hin beeku. Tiiktookii kiyya maybe bilbila kiyyarraa waan an balleessee buuseef ilaata. Naa hojjechuu didee ture kana dura. Intalli durbummaa qabdii soolee. Qabda moo lubbu? Isa immoo gaafuma na bira uffite argita kaa. Kanaa rakkachuu isaa. Maa inni inni as jala deemanii warri komantii biyya jala sooreen isin dhiistu sooreen isin dhiistu isa itti sooreen eenyu isheenii maali sooleettu sooree fu'amoo Maa bareeddu koo. sooleettu sooree fu'amoo sooleettu soolee fu'a sooleettu sooree fu'amoo sooleettu soolee fu'a sooleen ikkoo abba barbaade jaalachuu mirga qaba. Jira moo hin jiru amma durbummaan? Hin camaallaqamina hizbii keenya. Siif immoo hin barbaanna malee soole akkamitti abama siif. Malee inni inni jalqabaa hin jiru. Ishi kutaa meeqatti hiriyyaa qabattee nama si gaafachaa jira baay'ee. Kutaa torbatti. Kutaa torbatti meeqatti gatte immoo? Hin sobiin. Ba afuuftuu haadha kee. Meeqatti bade natti? Torbatti torbumatti bade. Torbumatti ol bartanii torbumatti bade. Jechuun yeroo manni barumsaa cufamu sana beektaami. Gisee mana barumsaa jalqabnu wal jaalannee taajjabe dhugaadha. Ndee mirga keetiin na taajjabdee I don't care about for you. You understand me? So እንደዛ ነው። Jaallatteetu ati mucicha moo si jaallateetu? Yaw jaalala yeroo jalqabaa waan ta'eef dhugaa dubbachuudhaaf nan jaalladha ture. Akka wanti kun baduu fi qophii ta'e sitti himeemo moo walii magaltanii moo? Laasolee dhugaa rabbi amma dhugaa dhugaa dubbachuu egaa ta'e si jammaraan maalifan uummata kana sodaa fataa jee maalifan ofirraa haasa'u. Komantii isaaniitu confuse na gochaa jiran komantii ilaaluun gaarii miti baasa wayi. Innaa faayinaalii uumaa tokko beektaa faayinaalii simisteera lammaffaa uumaa tokko. Faayinaalii qabnaayyuu faayinaalii utuma qoramaa jirru kottuu kottuu na biratti wajjin inni immoo kutaa 8 barataa yoo ani kutaa 7 so kottuu wajjiniin qo'annaa jee na waame. Ani dhuguma se'ee yoo na naqee yoo naqu innis manuma obboleettii isaa ta'a anis manuma obboleewwan kootiin ta'a maatiin keenya lachuu magaalaa san keessa jiru so yoo naqu nama mana keessa hin jiru. Inni immoo Qaree fiiziksii qopheesseera danda'a. Inni albee isaa qaratee maal go'ee qophaa'ee taa'eera. Ishi. Yaa ከዛ fiiziksii akka na qo'achiisu fa naqee fiiziksiin akka xiqqoo natti cimaa beektaa naachuraaliin kunaana sooshaaliin irra danda'ayu. So achumaan fiiziksiis na qo'achiise achumaan sanis asa rakkabeef. Fiiziksiif deem fiiziksii haxanna'uuf deemtee fiiziksii biraa si hattamee si gadhiise. እንደዛ ነገር ነው ሰው ላይ አቤቱ ጌታዬ። ማን ሰው ላይ Ani amma garuu ishee ani garuu isheen koo ammarree wal faana hin jirru naa nan fudhadha koottu ennaanuma boru iftaan jettee isa booddee guyyaa ta'e har'aa kaana jette ishi jedhee walumaa gallee ma walii kennine bakka. Malee as qabee mocortee maal gootee minaa miti. አይ አናስቀርነን ጀው ያኔ humnallee yoo ta'u humnallee yoo ta'e garuu ani mucaa ji'oota naannoo ji'a 11 oliif waa wajjiniin turreefu waa wal jalachaa turreefu it is fine ምንም feel አላረኩትም homaa feeling goone. Eddee suni ta'ee booddee guyyaa meeqaffaatti ol argitan? Ara barii mana barumsatti wal agarre mana barumsaa tokkotti baranna Jechuun bara. a'aa eddee wanti raawwatee booddee guyyaa meeqa booda akka wal argitan ni yaadattamoo hin yaadattu? Ara በጣም itti yaadaa basma gaafan jaarsuma sirriitti heerumee waan ani irraa natti fakkaata. Jechuun isa guyyaa lammaffaa erga suni raawwatee booddee yaadattaa? Tole amma amanuu isuu dandeessa garuu guyyaa lammaffaa waan ijoon jiru. Maaltu akka uumame beektaa? Lammaffaa wanti jedhamu hin jiru garuu suni badee miti erga badee si'a lammaffaa guyyaa isa lammaffaa akkamitti wal argitan guyyaa kam wal argitan torbee 2 moo ji'i 1 moo akkam jechuu kooti sii galee? Maal gochuuf wal argine? Insiilaa ka inni dura ta'eera amma immoo insiilaa irra deebi'a bal'isuuf. Never ever Sole wanta uumame sitti hima gidduu keenyatti. Inni duraayyuu dirqamaani waan ta'eef akka dirqamaatti waan ta'eef ani fakkeenyaaf mucaa sanarraa miidhaa ga'uu otoo hin barbaade akka hin barbaadetti miidhaa irraan ga'uu nan danda'a. So wallollee oodanii inni garuu otuma na dubbisu jechuun mana barumsaa faayinaalii fudhannee ganama faayinaalii qoramnee galgala daandii keenya irra jaajjina eegee gaafa na dubbisuuf jiru kanaan booda natti dubbatta taanaan maatitti siimee siisisa jee sodaachiseera tokko kana lammaffaa immoo faayinaalii Erga suni xumuree ta'ee moo ee dhugaa waaqayyoo erga siistarri suni ta'ee himmaa isheenuu akkasidha malee amma amma bilbiltii amma amma nagaa si gaafatti. Kottu waan ta'e sitti hima kottu waan ta'e sitti hima guyyaa lammaffaa isaa irratti galgala wallollee gallee mitire wallolleen biraa Warra gallee oduu mitire. oduuf teessu miti amma addis jala waan biraa wanti argattan tokko hin jiru. Oduuma miti Kun kana jaalatu bara. na yaaddaniis miti an uftan baay'isee. Ishi. Dhugaa rabbi ana jalayyuu nama 200 jira bar. Oduma kana Ishee. dhaggeeffachuu borummoo waraabanii ga'isu soolee dhugaa rabbi hin argita. Achuma siistarii wajjin nu agartee bakka siistariin balaa buuste, oh my God. Yoomuu taanaan hin irraanfamu. So Sana erga booda suni ta'ee utuu waliin argin haftanii? Soolee Akkas amma naan isaanii jechaa jirta moo akkam? Of course. Hafuuftuu. Soolee afuuffaa nama wajjin mirga keeti ilaalu humnaan amani siin hin jiru baasawee. Amma kana kanan kana dura sitti himee shugguxii natti qabdeeti miti baasawee kana So sitti himatti. Akkamitti erga suni raawwatamee jaallattee erga sana raawwattee booda nama jaallattu sanaaf erga kennitee booddee akkamitti utuu wal hin argiin waggaa tokko lamarree utuu wal bira hin turiin akkamitti gargar baatu? Irra yamin waggaa lama tokko wal bira buluu kutaa saddeettaffaa ani koo itti ufuufne waan si ajaa'ibu. Bakka haalli baay'ee jijjiirame. Hojii koo galatoon. Haalli baay'ee jijjiiramaa waan deemeef ani mana barumsaa sanitti hin deebine. Yeroo san immoo sobuun moroo bilbila hin qabu ture. Otoon bilbila qabaayee carraa wal arguun of course ni jiraata. Sole garuu bilbila hin qabu. Inni bilbila qaba, ani bilbila hin qabu. Bilbila isaa immoo sammuutti hin qabu ture. Bilbila mana barumsaatti daily waan wal agarruufu like akkamitti wal agarramee otoo yaadduyyuu. Sana booda manni ani baateen kiyya baadiyyaa waan ta'eef, baadiyyaatti dhaladhee waan hin guddadheefu, manni barumsaa cufamnaan ganna qaxxiyee baadiyyaa gale. So eessatti wal agarra? Bakki itti wal agarru hin jiru bara. Malee jaalannee miti baasawee. Okay. Urjii koo, ayyee ayyee, galatoon urjii. Okay, akkas taanaan haa ta'u gaamee. Yoo akkas ta'e maybe ta'uu danda'a. Sa'aatii hin jiru. Ani fuudhee waan hin beeku hin qabu amma garas. Maal jette? Ammoo mucichi fuudheeraa itti deebi'ee heerumiina ittisatti heerumiinaan jiru. Ani immoo lakkii, ani hin beeku, fuudhee hin jeen. Ameen ameen, urjii. Okay, amma fuudheera. Dhugaa Waaqayyo sooliyaanoo waan hin beeku hin qabu waa'ee isaa. Du'ee jiraatee waan beektu hin qabdu. Maal hin beekaa itti ta'u silaa wajjin hin jiru. Ergasii hoo nama meeqa faana wal barte? Eemi wal baruu asoolee. Qaxxiladhi jeen biyya arabaa deeme malee. Barni Waaqa biyya jedhu. arabaa dhugaa Waaqayyo hundee maal taateeti? Nuti koo biyya arabaa kanatti guddanne maal taateeti? Madaamin nu Waggaa guddiste. meeqa amma biyya arabaa kana? Waggaa meeqa maal reesoolee amma Beeruutu yoo waggaa lamaan hojjee amma na harkatti baddaa ani dhiira Dubaay dhugaa rabbii garagaleetu isin ilaalu otoon isin barbaade immoo sijjamar mana madaamiin ta'u tacamaallaqina. Solii amma waggaa shanaffaa biyya fixuutti hin jira beeki. Waggaa 5. Kutaa meeqa keessaa deemte dhiiste? Kutaa 7. Na dhiira Dubaay inni ilaalu taatu anoo bashannana minaamin dhufuuf yaadaan jira. Waliin arginu. Akkoo maarree solii bashannana oofte, ati akkoo Dubaay hin jiraattu bashannana oofta malee. Bashannana kan hin dhufu koo si biraan dhufa kaawwan dhufe. Amma Ayyee, eessa oofta solii, anuu mana hin qabu. Siin eeyyamtu isheen ati bira hojjeta. Basma basma, bakka tokkotti immoo dugdanuu kuttu anallee sillee. Ani maa sinan du'een mana kee dhufa moo ani ofii koo mana hin qabadha ani mana arabaa mana isheen hojjedha. Maaliif ani biyya galeessi biroofa malee. Isa wayyaa. Akkasii wayyu solee. Haa ta'u. Anuma guddaa yeroo ofiin bakka hin barbaade deemuu hin danda'a bar, namni na hin jiru. Amma bakka of dandeesseetta. Ha? Amma ammaa of dandeesseetta. Yaa. Na waggaa meeqa booda galuu barbaadda biyyatti? Ara yemin waggaa meeqa soolee galuuf amma ji'a 2 qofa naafe. Dhugaa? Dhugaa rabbi. Waa namatti tola. Magaala kamii magaalli kee? Ay soolee koo amma siistarii bira sabbatattan gara amma gara Finfinnee kanan jira. Karaa baadiyyaatti karaa magaalaa keenyatti gadi hin bu'u. Maaliif? Ay nan barbaachisu maaliif maatiinis amma gara Finfinneetti ol siqan waan ta'eef isaanuma biran achi jejjechuu naa wayya. Durbummaa dubara hedduu duriyyeetu fudhate. Warri cawaa barbaaddanii abdanii. Bilisummaa koo galatuma. Afrikaa United 99% dheemisayyuu. Durbummaa dubara hedduu duriyyeetu fudhate. Soolee liveiin kiyya irratti cuccufa maaliif garuu I don't know why. Maal waan hin taane maal hojjettaa? No, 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 no. Maal? Dhuguma soolii. Dhugaa? Waasi ajaa'ibu soolee. Guyyaa ta'es asilii hojii waan maatii amma na gaafatte kana asiliin waan akkasii kana na gaafate. Asilii hojii waan haasofne waraabanii fi maatii haa ergan uummanni baalageen kun hin ta'an dhugaa waaqayyo. Aslii bira deemtee beektaa? Yaa guyyaa tokko asilii bira seene. Asiliin immoo beektaa mi'a faassaasa. Egaa rabbii rakkisaa. Maal si jedhe si qaanessee? No, no, inni maal na qaanesse seriously like just akkuma amma waliin haasofne kanatti wajjin haasofne. Isaan waraabanii. Afrikaan hin dubbatu waan akkasii beeyyesu. No, no, innis waan baalagee waan na dubbate hin qabu bara. No, no, ani commentiin jechaadha. Bakka solii irraan baashiin irratti cufuuf ji'a nagaan naa bulii. Maalidha ishitti mallattoo akkas akkasii sitti fidaa? Yaa eessa tuqeen irraa balleessame? Dhaqadhuuti gototiiti dhaqadhuu ishee irra kaa'i. Gototiiti qixxeema ishee irra kaa'i. Mallattoo akkamii akkanatti fidu beektaa waan akka qoy. Rogarfee rogarfee sitti fidaa miti? Yaa. Ishee tokko gototiiti sitti argisiisa xiyya wayii. Ishee gototiiti Yaa. ishee ishee fakkaattu irra kaa'i. Okay, qoy ilaalla ishee.